Ragaa cubbuu baase bayeefii bar. Ragaa cubbuu baasisee hogga mana sanirraa gad bayan akkan itti sii rage gartee jeen. An akkatti si taajjabe gartee jeetu. Sobaan namtichi kun yoo dhufe habbatu sowdaa jee ni wal'aana jee namtichi kitaaba hin beekne dur ni wal'aana jee kitaaba fudhatee gad baye. Hogga rakkate namni kun wama fedhee oofaa beeka. Waxalataami wa shukaarin jee gad taa'ee. Masii galee miskiin. Waxalataami wa shukaarin lukkuun gurraattiin ganda keessanii argamtii jeen jechuudha. Wanni rakkoo ta'e amma maali ni beekta? Rakkoo ta'e ragaa soba. Bismillah. Alhamdulillah. Salaatu wassalaamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillah waa hunda dura Rabbi galanni haa ga'u. Rabbi guyyaa har'aa kana bakka kanatti akka wal qunnamnu nu mijjeeyse. Rabbi galanni haa ga'u, alhamdulillahi rabbil aalamiin jechu. Insha Allah amma yeroon geessutti yoo Rabbi fedhe imaama wahii wajji laalla. Imaama kana imaama yaachisaa ta'e amantii Islaamaa keessatti bakka guddaa qabu. Imaama san wajji laalla. Yeroon tuni yoo xiqqoo achi siixellee akka ishaayii dur azaananitti mu'azzin silaa mikrifooniin harka jira. Xiqqoo akka sabrii godhu barbaachisaa. Yoo ijoolleen kaampaasni gaa hulaan itti cufamtu jiraatte xiqqoo rakkisaadha. Namni akka jaarsaa ka muddamu yoo jiraate ala sanii gad bahee salaatee achumaan gala deemuu danda'a. Akkasi bal'ifadhaa taa'aa waliin itti seenna yoo Rabbi fedhe. Waan yaachisaa waan ta'eef magaalaa Ciroo tanarraa ibsa godhuu feena. Barnoota waan kanaa magaalaa tanarraa ummata hundaaf nama muslima ta'e hundaafuu gorsa kana yaadachiisa kana dabarsuu barbaanna yoo Rabbi fedhe inshaa Allah. Waan yaachisaa tahe haqiiqatti akkuma isin hundi beeytan islaamummaan diin aqiidaati. Waan itti amanan jechuun waan namni keessa fiitin itti amanuu qabu. Diin ibaadaati, gabbariinsa, waan ilmi namaa gabbaru, Allaaha akka gabbaru ibaadaa adda addaa akka salaataa, soomanaa, zakaa, hajjii. Diin kana birallee dabree haalaa fi amalaati, naamusa waan jedhamu jechuudha. Akka gaaritti naamusaa fi adaba waan jedhamus akkuma sani qaba of keessaa. Aqiidan namaatii fi naamusaa fi adabaa fi ibaadan namaatis wal qabataadha. Tokko keessaa tolchanii tokko fokkisuun hin ta'u. Tokko qabatanii tokko dhiisuun hin ta'u. Tokko laaffisanii tokko jabeessuun hin ta'u. Li'annahu tokko tokko laaffisuun kaan laaffisa. Kaan laaffisuun kaan laaffisa. Kaan diiguun kaan diiga. Haala fofokkataa ta'e duniyaa fi aakhiraa keessatti waan ilma namarraa hin tolle shari'aan Islaamaa irraa nama dhoorkite. Waan miidhaa ja'an, waan miidhaa ja'an, nama miidhuu waan ja'an, lubbuu ufillee miidhurraa. Yaa ibaadii innii harramtu zulma alaa nafsii waja'altuhu beynakum muharraman falaa tadhalamuu. Miidhaa waan jedhamu jechaan ta'uu gochaan ta'uu waan miidhaa jedhamu shari'aa Islaamaa dhoorkite akka gaariitti. Kana birallee dabree kijibaa fi cubbuu fi maqaa namaa xureessuu fi olola namarratti oofuu fi waan jedhamu hunda shari'aa Islaamaa dhoorkite. Wal, wal basaasuu fi wal dhaggeeffatuu fi oduu dabarsuu waan jedhan. Oduu bakka takka irraa takka dabarsuu, nama jidduu oduu guuruu, laa yadkhulul jannata nammaam. Namni nama walit diru, namni oduu bakka takka irraa takka dabarsu jannata hin seenu jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barsiisa akkanaa, barsiisa bal'aa ta'e nu barsiisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Odoo akka barnoonni Islaamummaa keessatti barsiifamu kanatti duniyaan deemte, nama tokko geemni wal hin dhawu akka jedhan san, osoo citaan tokko wal hin dhoyne namni duniyaa tanarraa fuula Rabbii deema hanga Rabbi isa teessisu taa'ee jechuudha. Duniyaan gaafa barnoota Islaamarraa agabde, gaafa Rabbiin barnoota Islaamaa duniyaarraa hedduun namaarraa agabe, guyyaa san duniyaan akka malee taate. Guyyaa san akka malee taate. Nutilleen warri silaa Islaamummaa himannu, waa'u diin kanatti amannu, waan nurraa eegamu guutuu dadhabnee gufatiinsa fi golom'atiinsa fi haala fofokkataa adda addaa ka Islaamummaa wajjin wal hin madaalle keessatti argamaa turre jechuudha. Wanni har'a irraa haasa'uu deemnu haala tokko ka shari'aan Islaamaa irraa dhoorkite. Haala hamaa ture, dilii jajjabaa of keessaa qabu. Yeroo ammaa kana keessatti hawaasa hedduu keessa faca'e. Namoonni gariin karaa sanirra dhaabbatanii yaada fofokkataa, hujii fofokkattuu ittiin milkeessuudhaaf karaa sanif fayyadatan waan shahaadata zuur waan jedhan, ragaa sobaa waan jedhan. Tokko tokko nama mana kana keessa jiru waan kana akka gaarii dhaggeeffatee akka raabsee obboleessa isaatiin ga'ullee barbaadatu. Ragaa sobaa waan jedhan. So zuur jechuun shari'aa Islaamatti soba, kijiba bareeffame, kijiba tolfame. Kijiba tolchanii jiraa beeki. Kijiba tolchanii wal qindeessanii bareechan. Akka raguuf namaa ta'u tolchanii bareechanii dhugaa fakkeessan. Akkasii beeki. Soba bareechanii dhugaa fakkeessanii ragan santu shahadatu zuur jedhama shari'aa keessatti. Ragaa sobaa jechuun sani dhugaa dhara dhugaa fakkeessanii dhara bareechanii cubbuudhaan waan tokko irratti ragaa ba'uu jechuudha. Ragaa sobaa hogga jedhan maalitti beektan mee isin? Nama tokko lamaan fedha mee kanaa himu. Fedhuma isaatiin. Ragaa sobaa jechuun waan akkamii beektan? Barattootaa mi namni kun yoo hiyyaa gariinsa? Namuma tokkoon fedha ka ragaa sobaa akkamii beekta mee ati? Mee isa jirtu dubbadhu mee? Maal jechuu ragaa sobaa jechuun? Okay. Sagalee itti dabali xiqqoo akkanaa ol fuudhi. Akka waan jiruutti fakkeessanii waan hin jirre uumanii dubbachuudha. Hayyee. Qalamaanii? Karaa kana. Hayyee. Hayyee. Kabiroo gamana mee nam tokko. Hayyee. Ragaa sobaa jechuun wanta tokko haqaa abbaa tokkoo dhoksitee waan kijiba tokko nama tokko murteessuu jechuudha. Sobaan raguu jechuu akkasii mire? Hayyee, qacelloon na jalaa katabaa asirraa kaasaatu. Kunilleen keessa jira damee takka irraa takka, ammoo ragaa sobaa jechuun waa meeqa qabataa kana na jalaa qacelloo barreessaatu. Itti guddattan guyyaa tokko inshaallah. Na jala deemaa hoggaan bakka san gahe. Duuba kana duuba hoggaa jihaa tokkorra gabaabbannee hiikkaa isarraa jihaa tokkorratti hoggaa gabaabbannee soba tokko ka bareeffamee dhugaa fakkeeffame, soba dhugaa fakkeessanii bareechanii ni qo'atanillee beeki. Nama ragu san qo'achiisuu qabdaa beeki, gizee garii afaan akka wal isin hin dhabne jettee qo'achiifta sii beeki. Miskiina wallaahi amma sii gala. Ni qo'atamallee beek. Sobnillee walii lamaa soba qo'atanii dhufan. Waan akka isa fokkatu hin jiru beek. Bareeffamee akka afaan waliin sin dhabne akkana ja'aa ja'amee wal ragaa sobni kun ni qaraasifa ni qo'achiifamallee beek. Idan maali? Dhara takka ta bareechanii dhugaa fakkeessanii karaa sobaatiin haqa nama tokkoo balleessuuf yoo dhiiga namaa balleessuuf yoo horii namaa balleessuuf ragamu santu ragaa sobaa jedhamaa jira hoggaa moggaa takka akkas hin laanne. Ashahaadatu bilkadhib, soba ragaa ba'uudha. Maaliif? Waan takka murteessuu deeman, waan tokko sabachiisuu deema. Namtichi cubbuu ragaa ba'u kun yoo waan takka dhabamsiisuu deema, yoo waan takka sabachiisuu deema. Egaa ragaan bilaashitti hin bayamu. Yoo dhugaan jirre takka dhugaa godhuudhaaf raga, yoo dhugaa jirtu takka faallaa isii ragee balleessuuf dhugaa san raga jechuudha. Kanaani shahaadata zuur wanni jedhaniin islaamummaa keessatti waan kana. Silaa ragaa wanni godhameef maali? Aslumaa wanni ragaan godhameef akka shari'aa islaamatti illee, akka uummanni ammatti dalagatutti illee, ragaan tokko wanni karaa godhameef akka dhugarratti nama gargaaru. Haqa barbaaduuf qaadii namni murteessu kun, abbaan murtii taa'u kun akka haqa arguu danda'u. Warri mana murtii taa'an kun akka haqa nama jidduutti murteessuu danda'an ragaa kana gargaarsifatanii warra karaa maleedhaan miidhaa uummata irratti dalagu, yoo hawaasa irra miidhaa dalagu, qabeenya namarratti miidhaa dalagu, warri sun akka adabbii ufii argataniif akka hayni bakka tanatti murtaa'u jechuufi ragaan godhame. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wa aqiimu shahaadata lillaah ajajaa beeku quraana islaamatti ragaa bahaa Rabbiif jecha jedhu. Ragaan dhoysinaa jemmas ragaa dhoysunillee dhoorgee beeki. Waman yaktumaa fa innahu aathimun qalbuhu, namni ragaa dhoysu ragaa tokko haati dhoysiteen hattaa dhoysullee dhoorgee beeki. Waan beeytu takka ragaa bahuu diddee dhoysuun yoo haqa namaa awwaala, yoo dhiiga namaa awwaala, yoo nama mujrima tokko akka najaa bahu taasisa jechuudha. Namni ragaa dhoysulleen nama dilaawaa akka ta'e quraanni ibsa. Nilleen dhoysinaa, cubbullee ragaan bahinaa jee. Kanaatu silaa aslii wanni ragaan godhameef dhugaa takka sabachiisuuf, abbaan seeraa kun ragaa sanirra dhaabbatee akka haqa murteessuu danda'u. Akka haqa murteessuu danda'uufi silaa ragaan saniif godhame jechuudha. Waliigalleemi ragaan kanaaf godhame. فإذا تحولت الشهادة hogga ragaan ka'ee waan silaa godhameef sanirraa maqe, ragaan dhugaa sabachiisuuf godhame sun, haqa argamsiisuuf godhame sun, akka abbaan seeraa itti gargaarsifatee irra dhaabbatee dhugaa takka silaa nama jidduun murteessu ragaan saniif godhame kun waan barbaachisurraa hoggaa garagale deebi'ee ragumti kun ka cubbuu dhara gargaaru tahe, ومدللة للقضاة waan qaadota yookaan daanyota warra murteessu kararraa maysu. Egaa haasawa ragaa kana nama maysaa beek. Haqiiqaa silaa inni murteessuu qabu sanirraa kamaysu wayta ta'e, حتى يحكم بغير الحق waan dhugaan tahiniin akka inni murteessuuf isa dirqisiise. Shahaadaa kanarra dhaabbatee yeroo san namtichi ragaa kana bahe dilii lamaan gala jaantu. Dilii lama arga, dilii takkallee mitu. Shureex Ilqaadiin faan qudaanni islaamaa, Shureex Ilqaadii jedhan rahimahullah, taabicii jabaadha. Hoggaa namni fuula isaa dhufe, himataa fi himatamaan dhufe, ragaa dhiheeysi jedhanii ni ragaan dhihaate. Odoo ragaan kun ragaan baane gorsa godha qaadiin kun. Shureex Ilqaadii ka jedhan kun. Aboo namana. Jarana. Namni namticha kanarratti murteessu anaa miti isinii jedhan. Ammasii galee warra ragaaf dhihaate maal jedhan? Namni namticha kanarratti murteessu anaa miti isini. An ragaa keessanirra dhaabbadheeti murteessa. Waan isin reeydanirra dhaabbadhee nama kanarratti murteessa. Namni namticha kanarra murteessu isin tahuu beekaa jaan. Mati galee saniif dhugarra dhaabbadhaa jaan. Yeroo garii ragaa kana hogga shakke ama 70 kursii qaadiirra taa'ee beeki jaarsi kun. Ama 70 Shureeh Ilqaadii dubbisaa seenaa isaa taabiciyyoota keessa jira. Ama 70 dhiyaatu kursii tana gubbaa taa'e. Ragaa garii hoggaa namni dhiheesse ragaa kana shakke kanuma laalee aboo jaran aboo namaa na jaan jedhu. Ati ragaa dhihaatteef kana raguus ni dandeeysa, raguu dhiisuus ni dandeeysa jaan jedhu. Amma amriin harka kee jirti. Karaa malee ragaa seentee cubbuu keessa seenurra dhiisullee mirga qabdaa, fuula dura bu'ee irraa dhoorka haga dandeetti. San booda maal godha abbaan murtii? Wama ragaan sun bahirra way malaayikaadha. Way way wahyii itti bu'a. Wahyii itti buutu. Waan ragaan sun ragerra dhaabbatee murtii kennatu. Yoommoo akka ragaan san jallatu keessaa harka qabaate isaa itti gaafatama. Ufumaafuu yoo harka keessaa qabaate san isaa itti gaafatama. Ragaan kun dhugaa dhugaa godhuudhaaf, dharalleen akka dharti dharaa taatu, hayni akka abbaaf deebi'u, namni badii qabu immoo badii isatti akka gaafatamu, sirriidhaan ammas kan miidhamnetti haqa san mul'isuuf ragaan godhame. Yoo sanirraa maqe hoo waan dhara gargaaru ta'e, waan qaadota warra abbootii seeraa afaan jallisu, haqarraa akka jallatan taasisu ta'e, akka dhugaan hin murtooyne bakka kanatti ka taasisu yoo ta'e, dilii lama of keessaa qaba jedha. Tokko, ragaan sun qixa sirriitiin waan silaa godhameef san waan silaa godhameef san ragaan sun waan godhameef san raawatuu dadhabuun badii takka jedhan, dogoggora tokko jedhan. Kalamaanii ragaa sababaa ragaa cubbuu saniin hayni namaa baduun, dhiigni namaa baduun, horiin namaa baduun, namni qulqulluun tokko ka badii hin qabne yakkamaa ta'uun, sababaa ragaa saniitiin namni yakka hin qabne yakkamaa ta'uun, namni silaa yakkamuu qabu yakka jalaa ba'uun, akkasii beeki ragaa waan lafaan sehin. Nama silaa badii qabu ka yakkamuu qabu yakka jalaa ba'e. Gizee garii immoo nama yakka tokko hin qabne yakkame. Sababaa ragaatiin hoggaa karaa kana dhufe ragaan dilii lamaan tana ba'atee cubbuu lama, namni tokko ka soba ragaa ba'u cubbuu lamaan tanaan galate jedhe. Namticha haqa namaa balleesse, yoo waa'u dhiiga namaa balleesse, yoo waa'u horii namaa saame, yoo waa'u qaama namaa hir'isee sanii wajji adda addaa miti. Atiin dubbii jallifte kun namticha sanii wajji adda addaa miti beeku. Namticha yakka dalage saniin atilleen saahiba shariika isaati. Itti gaafatama keeti shariika isaati. Kanaaf akka gaariitti waan kan uummanni Islaamaa beekee ragaa sobarraa fakkaatuu qaba. Waqad naha Allahu ani zulmi ayyan kaan. Shari'aa Islaamaa keetti miidharraa dhoorkan. Bifuma fedheewu haa ta'u miidhaan tun. Mee qajeelloon laalaa isin, mee numa beeytan, bakka irraa dhuftan isin beeytan, hawaasa keessa jiraattan, ammallee hawaasa keessa jirtan. Odoo namni waluma miidhuu dhiise dachii tanarra rakkoon ni jirti? Maal jettan? Odoo waluma miidhuu dhiise namni akka firatti illee, akka oollatti illee, akka maatitti illee, akka hawaasatti illee osoo waluma miidhuun haftee rakkoo uummata irraa bar cinaan tokko qaata furame bar. 500 wanni nama rakkise, wanni bakka hunda rakkise, manguddoo rakkise, abbootii seeraa rakkise, kana bira dabranii maal jedhaniin aadaa tokko maal jedhanii mana murtii aadaa hanga itti dhaaban kana hunda wanni fide maal? Maaltu fide? Miidhaa walirra dalaguutu kana hunda fide. Osoo miidhuma dalaguu dhiifne 500 nagayaan argatu dachiin tun. Dachiin tun nagaa argatti. Rabbiin miidharraa dhoorke bifuma fedhe yoo haa ta'u. وعن التعاون على الإثم badirratti wal gargaarullee nu dhoorke. Akka shari'aa Islaamatti dogoggora irratti badirratti wal gargaaruu nu dhoorke. Kheyrirra wal gargaaruu nu ajaje. Akka nama tokko irratti daangaan dabarre, yoo garee takka irratti daangaan dabarre, yoo tuuta takka irratti akka daangaan dabarre nu ajaje. Akkana jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا. Kana labsa kenna. Hadaraa, wal diddaan isinii fi ummata jidduu jirtu, wal dhabbiin isin jidduu jirtu. Sababaa isaan Masjidul Haraam irraa isin dhoorkaniif, Qureeshiin Nabii faa sallallahu alaihi wasallam umraa godhuu dhoorkitee deebifte. Osoo fatiin Makkaan dhufin dura jechuudha. Sababaa jarri kun Masjidul Haraam irraa isin dhoorkaniif, hajjii isin dhoorkaniif, jibbannaa fi hijaan isin jidduu jirtu sun isin hin kaasin, An ta'taduu, daangaa dabruu irratti yaa. Hattaa yeroo tuqamtellee jechuu beeki. Ani nin miidhame, ani miidhamaadha, nama hayni isaa bade jettee daangaa namarra dabruu hin qabdu beeki. Daangaa haqa keetii san irra deemta malee an nama miidhama jettee daangaa nama dabruu hin qabdu. Jarri Masjidul Haraam irraa isin dhoorgee jecha daangaa dabartanii badii fi cubbuun dalaginaa. Akkana je'ee warra miidhame saniinuu akkana je'ee beeka. Wata'aawanuu alal birri wattaqwaa, waan gaariirra wal gargaara. Aayaanni kun aayaata silaa kabajaa isaa uunu arba rakkatte yoo gad seenan achi maxxanfamu katabamee taambeella irratti. Asiin gadii lagaa san yoo gad seenan bakka jimaatti gurguran xarafa gadii san silaa achi dhaabbataa beeka odoo keessa isaa beekan. Wata'aawanuu alal birri wattaqwaa walaa ta'aawanuu alal ismi wal udwaani, aayaanni jiru kuni akkasiiti duuba. Waan gaarii, gocha gaarii, jecha gaarii, hujii gaarii irra wal gargaara. Waan fokkattuu, jecha fokkataa, hujii fokkattuu, adeemsa fokkata irratti wal hin gargaarinaa. Feetu fira ta'i, feetu obboleessa ta'i, feetu saahiba ta'i, feetu oollaa ta'i, waan feete ta'i, feetu abbaa fi ilmoo ta'i. Haqa irratti ilmoo fi kunis hin jirutu. Shureeh Ilqaadir reefuu ammaan himu kun mucaa isaatu ummata tokko wajji wal lole. Ilmi isaa mucaa ummata tokko wajji wal dhaban wahii irratti. Hoggaa wal dhaban mucaan galgala galee abbaan mari'ate. Yaa abbaa, orma tokko wal dhabne. Yoo dubbiin tun gama seeratti kana baaftu taate jara san sirratti qaadiin kanumaa beek. Qaadiin abbaa beek. Namni abbaan qaadii silaa milkaawee nu biratti. Miskiina wallah. Yoo dubbiin kana baaftu taate itti mari'atee beek. Ammaa kaarii waan janjiraami bakka seeraa ta'us bakka hundaa'u, yoo dubbiin kun kana baaftu taate jara niin kasasa, si biran fida. Yoo dubbiin kana hin baafne taate manguddoon hin fixadha. Shoof tooftaa gartee. Alumatti manguddoon qabee firraa fixa, mee baabaa dubbii tana akkam jettaa jeen. Jaarsi akkanuma laalee, si baafti kasasi jeen, himadhu jeen. Himatatti banii ni injifattaa jeeni bar. Himata banee mucaan abbarratti. Abbaan qaadiin kanaa beeke, qaadii amma 70 kana mee qaraa qissaa Sureehil Qaadii afaan feetanii qara'uu dandeessanii dubbisaa hogana biraa galtan. Isaa fi Iyaas binu Mucaawiyaa kajaan. Taabiciyyoota waa'ee murtii, waa'ee daanyummaa yoo waa'ee murtii mee jara san haala isaanii qaraa, islaamni akkam akka fakkaatu. Eenyuun isiniin jee? Shureehil Qaadii fi Iyaas ibn Mucaawiyaa yoo qara'uu hin dandeenye kaaseta kiyya barbaadaa dhaggeeffadhaa. Amata har'aan 20 wahii dura waraabamee jira. Kaaseta gaaf kaasanii dhagaa kaaseta sibii wanna keessa kaa'e. Har'aa mii beek. Ee miskiina lama sii gala. Yoo waa dubbisuu hin beekne barbaadii dhaggeeffadhu. Himadhu jeen. Ni himate. Hoggaa himate jaarsi bitaa mirga laalee mucatti murteesse. Ilma isatti. Murteessee bariitti. Hoggaa achirraa bahanii booda galan, yaa baabaa jee. Wallaahi silaa siin mari'atuu baadhe waa sirra laaluu jedhu. Odoon siin mari'atuu baadhee akkanumatti kaanee fuula kee dhufne nan murteessite waa sirra laaluu. Siin mari'adhee dubbiin si baafti naan jettee natti murteessuun bakkuma kanaa garaa na qabee jee. Dhaga'i ilma kiyya jeen. Si tokkicha kanaan na bira jaalatamaadha. Namoonni isaanii murteesse sun kakka isaanii dachii guuturra sin irra jaaladha jedhe. Jara san qofaa mii beek. Kakka isaanii sun dachii guuturra si qofan irra jaaladhaa jedhe. Ammoo sirra haqan jaaladha jedhe. Jecha kana qajeeloo dhaggeeffadhu. Guyyaa tokko namni daanyaatu as keessa jiraachuun mala. Ammaa ka seera qaraa jiru jiraachuun mala. Qajeeloo dhaggeeffadhu. Nama sirra jaaladhu hin qabu jee. Ammoo sirra Rabbin jaaladha. Hoggaa ati naan mari'atte san dubbiin tuni yoo manguddotti gad deebite jara kanaatu haqa fi dhaba je'ee sodaadhee, manguddoorree atis dhaaphu atis dhaaphuu jira. Irraa gabbu'i, gamana siqi gamana siqii jira. Yoo dubbiin tun gara manguddoo deebite Jara kana hayni isaanii awwaalama je'eetiin himadhu siin jee jedhu. Amma sii galee ni goota akkas ati amma. Ammarraa itti yaadi. Akka akkas gootu yoo akkas hin goone seera hin qarayin. Hin qarayin dhaabi asumatti. Yoo cubbuun dalaguu deemte. Mucaan isaa namaa waasii ta'eet mucaa isaa hidhee ganama laaqana mana hidhatti geessaf qaadii Shureehil qaadiin mucaa isaa ka isaa barka hidhe. Miskiina. Ufii hidhee ganama faxara geessefi bakka seeraa dhaqee guyyas dhaqee laaqana geessaaf ta'u. Shureehil qaadii beek. Kara qissaa kana yoo nama taate yoo ruuhii keessa waa si jiraate qissaa kana barbaadii kara hidhi. Kitaaba Suwarun min hayaati taabiciin amma sii galee Suwar min hayaati taabiciin kitaaba jettu kanarra ti argachuu dandeessa. Suwarun min hayaati taabiciin seenaa taabiciyyootaa ka jiru. Dhugaa tanarra nu ajaje. Dhugaan ta eenyuti? Dhugaan ta Allahaati. Namni ati isaa isa sirratti himannaa dhufe kun nama ati jaalattu ta'u, ka ati jibbitu ta'u, nama wal lola qabdan ta'u, ka wal lola hin qabne ta'u, ati eenyu maal barbaadda ati bakka kanatti? Haqa barbaadda. Jarri sun nama ol ka'aa ta'u, akka uummanni yaadutti gad bu'aa ta'u, laafaa ta'us, jabaa ta'us, wanni si naqe hin jiru ati. Amma sii galee? Wanni ati eeguu qabdu dhugaa qofa eeguu qabda. Inna shahaadata zuur cubbuu ragaa bahuun diinillee balleessiti, duniyallee balleessiti, nama tokko tokkollee balleessiti, garellee balleessiti. San bira dabree ma'siyaa dilii min akbaril kabaa'ir yakka islaamummaan ramadde keessa yakka irra guddaati. Qajeeloo qabadhu mee yakka irra guddaati. Yakka ramaddii yakkaa keessa yakkoota gurguddaa irra gurguddaa keessa jiran. Wahiya kadhibu wa buhtaanun kijibaa fi cubbuu wa dayaa'u lilhuquuq haqa namaa balleessuu ammallee dhugaan akka bakka hin arganne godhuu jechuudha. Wanni daanyan taa'uuf maali? Abbaan seeraa wanni taa'uuf maali? Dhugaa bakka akka argattuuf, namni balleesse, cubbuu dalage akka adabbii argatuuf, abbaan hayni duraa bade akka haqa argatuudha bar. Dilli ifaajee kun sanii bar. Ragaan sobaa kun akka hayni hin argamne. Wazaczacatun lithiqa walirratti amanuu nama jidduu dhabamsiisuu jechuudha. Namni har'a cubbuu itti murteessan ganaa akkamiin nama amana? Akkanuma akkamii amana? Akkamii hawaasa keessa jiruu amana? Namni tokko fuula isaa dura dhaabbatee ragaatti bahe cubbuu odoo inni ilaalee argu. Namticha kan namtichi inni beeku. Amma sii galee? Akkami ganaa galee oollaa amana namtichi kun? Ni amanaa? Maal jettan? Eessa galaa'u? Akkamii amana? Jaartii hoo akkamii amanaa'u? Mee nuu haalaa'uu dhiisi. Namtichi wajji nyaata wajji dhugan fuula dura dhaabbatee cubbuu irra ragaa bahe. Akka hawaasni walirratti hin amanne taasifti. Amaanaan nama jidduu fuudhama. Amaanaan dhabama. Gaafan ani ijoollee hanga keessan kana ragaa sobaa namni rage jechuun biyya takka keessa buluu hin danda'u beeka. Yakkatti beeka guutuun ummataa ta'u. Masii galee nagaya ummatallee balleessa wa irbaakun lilhukkaami lil ahkaami waan silaa seera seera silaa nama jidduutti murtii haqaan barbaaduuf godhame sanillee zeeroo godhatu. Masii galee zeeroo godhama. Keessaawuu ragaa gaafa namtichi bakka tana taa'ee waa murteessu kun waan san keessa harka qabaate guyyaan irra musiibaa guyyaa saniiti. Santu irra musiibaa beeki. Haqa nama meeqaa awwaalame, dhiiga nama meeqaa awwaalame, qabeenya nama meeqaa awwaalame sababa ragaa sobaatiin. Nama meeqa horii namaa saame, dhiiga namaa balleesse sababaa ragaa sobaatiin. Najaa bahee nagayaan deemaa jira yoo fedhe. Masii galee kanaaf islaamummaan irra jabeessite. Shahaadatu zuur jechuun shirkii wajji wal qixa. Miskiina masii galaa. Rabbitti sharraysiisu nama rabbitti hin amanin kanaa fi ragaan sobaa wal qixa. Yoo kaatee rabbi ragaa sobaa rayde ati. Nama rabbi malee waan biroo wajji gabbaru wal qixa. Cudilat shahaadatu zuuri ashirka billaah. Hadiisatti kanaa jedhe. Rabbiin maal jedhe? Wajtanibu rijsa min al-awthaani wajtanibu qawla zuur. Shirkirraa fagaadhaa jee jecha dhararra jecha sobarrallee fagaadhaa jee. Qawla zuur shahaadatu zuur hundi isaatu tokkuma hiikan isaatu. Masii galee shirkii ani shirkii hin qabu nama islaamati ji'uu hin danda'u namni tokko ka soba ragaa bahu ka namarratti soba ragu. Shahaadata zuur, ragaan sobaa kun waan hamaa ta'eef, hedduu haraamummaan isaa yoo dhorkamiinsi isaa shari'aa keessa jabaa ta'eef, nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam gaaf tokko barsiisa sahaabaa kennaa turan. Barsiisa sahaabaa barsiisaa taa'aa barsiisan keessatti nabi alayhi salaatu wassalaam dilii gurguddoo, yakka gurguddaa himaa turanii, hogga bakka tana gayan ol ka'an. Duraan ciqilfatanii jiran, ciqilfatanii haasawaa turan. Hoggaa bakka shahaadata zuur gaana gayan ciqilee isaanirraa ol ja'antu. Amrii jabduudhaa beek. Harakaan qaamatii fi wanni isaan dalagan kun cimina waan sanii agarsiise jedhan. Nabiin ciqileerraa ol ka'anii, "Alaa wa shahaadata zuuri, alaa wa qawla zuuri wa shahaadata zuur," itti deebi'an jan hoggu sadi. Maal jee sahaabtichi bira taa'u? Way silaa nabiin oduu numarraa jecha kana oduu numarraa usanii hanga jedhu isaanumaafuu rakkateetu gaqqabanii hogga isaa waan kan irra deebi'an. Maaliif ni beeyta? Ragaan sobaa kuni rakkoonsaa namticha ragee qofa irratti hin dhaabbatu. Nama meeqaa asitti galaafatamuu deema. Inni ragaa bahe ni kasaare. Ragaa bahaniif illee ni kasaare. Amma sii galaa? Ragaa bahaniifis ni kasaaree beek. Duni yeruma gabaabduu takka sii murtaa'a malee boru Rabbi biratti fuula Rabbii dura dhaabbatuu teesse. Murtiin sobaa horii namaa waan san halaal siin gootu. Zaahira kana nama jidduu rakkoo dhaabdi malee horii san siin halaalchitu. Wanni kuni kiyya keetii miti jechuu irratti naafi namni tokko yoo wal qabne, masii galee, masii galaa, qalamni kun kiyya moo kiyyaa miti irra wal qabne, namtichi ragaa sobaa fidee qalama kana narratti ragaa kanaan murteessa kasaa ta'uu, namtichi kun yeroo kana amma wal lolli keenya ni dhaabbata, namtichi qalama isaa fudhatee deema. Amma sii galee, haqa kana halaal isaa godhe jechuumi murtiin sun. Siin galleen afaan Oromoo isin hin galle, afaan Amaaraa ani hin beeku, akkam isin godhe? Ma waan jechuun isinii galee, afaaniin murtaa'eef malee haqa ta'eef jechuun hayni bakka isaa jiratu gana fuula Rabbiitti irraa gaafatamu ta'a. Siwaakallee jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam, re'een gaafa qabdu re'ee gaafa hin qabne ka waraante guyyaa fuula Rabbii re'een sun kafaluu teessii jedhan. Isinii galaa? Re'een sun kafaluu teessi. Lafaa ka'anii maal balleesse ragaan sobaa kun? Namticha ragee balleesse, haraganiif balleesse, haqaaf bade ammas jidduu sanatti jechuudha. Hundarra jabaan haqaaf bade. Hayni silaa seeraan akka gaariitti bakka argatuu qabu bade. Iza ragaan tun abbaa qofa irratti hin dhaabbanne. Shirkii yoo ta'e, nam tokko ka'ee yoo shirkii dalage yoo maal jettan? Shirkiin namtichaa nama biroon ni dabarti? Hin dabartu. Shuuf, garaagarummaa akka guddoodha. Yakki walii lamaa beeke. Yakki gaddaafan isaa nama biroo geessu, xafaan isaa nama biroo geessuu fi yakki abbarratti oollee tokkoomi beeke. Kanaaf Nabi sallallahu alaihi wasallam shirkillee yogga barsiisan ciqilfachaa turan. Hoggaa bakka tana gayan ammoo ol ka'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masii galee, ol ka'an tu. Dubbiin kun jabduu akka taate. Maaliif? Yoo shirkii ta'e shirkiin abbarratti oolti. Ragaan sobaa immoo abbaa qofatti hin oolu. Abballeen, abbaan ragelleen kasaaree, karaganiifilleen kasaaree, hayni jidduu tanatti baadaa duuba. Akkana jedhan Abi Bakraan, qaala qaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Alaa unabbi'ukum bi akbaril kabaa'ir." Ramaddii yakkaa, ramaddii yakkaan jirtu, yakki daraja sadarkaan qabu maal jettan? Mee nama ijoollee seera qaraatu natti asaansaa eega ofii wallaaltan. Yakki darajaa qabaami, sadarkaa qabaami yoo kiyya kana hokkanaami sadarkaa ramaddii yakkaa keessaa ragaan sobaa eessatti ramadame? Yakka guddallee mi bar irra guddaa, akbarul kabaa'ir. Cubbummaan guddoon tun tarra guddoo qabdi. Cubbuu irra guddoo keessatti ramadame. Akkana jee Nabi sallallahu alaihi wasallam, bi akbaril kabaa'ir isinii himu jennaan, qaaluu balaa yaa rasuulallah jedhaniin. Qaala, al ishraaku billaah. Tokkoffa irratti Rabbi sharreessisuudha jedhan. Yakkarraa ulfaatan Rabbii si uumetti sharreessisu, isa dhiiftee waan biroo gabbaru. Haqa guddaa balleessiteef kaa kanatti haqa Rabbii balleessite. Kalamaanii haadha abbatti mataa jabaatu. Maal jettan? Haadha abbaa ni qabdanii miisin? Jechuun bara amma duniyaa irraa qabaatu hin baanu. Namumarra dhalattanii mi? Qaceellotti of qeeqaa bakka kanatu. Yakkarraa karra ulfaataa keessatti wanni ramadame maali? Haadha abbatti mataa jabaatu. Haadha abbatti jallatu. Haadha abbaaf ajajamuu didu. Haadha abbaan sirraa rakkatu. Dhalanii dhalanii irraa rakkatu irraa si majan. Masii gala. Dhalanii itti ooluun akka dhalanii itti rakkatu yoo takka takka jedhaniin. Amma sii galee dhalanii itti ooluun akka dhalanii itti rakkatu yoo takka baasa jechuun kun waan dur hin jirree beek. Heddu haati ilmoodhaan rakkatte. Heddu haati intalaan rakkatte. Heddu haati ilmaan rakkatte. Amma sii galee hedduun. Haadha abbaan mataa jabaatu duraan ciqilfatanii ciisanii asitti ol ka'an Nabi sallallahu alaihi wasallam.